Jaalata Yesuus jaalata. Jaalata jaalata. Jaalata Yesuus jaalata. Jaalata Yesuus jaalata. Jaalata Yesuus. Tinke san sirbas ninjare ana kana jettani sirbetan. Ijoolleen miira keessa galti ustaaz dhiisaa ana sii deebisa hin ta'u kun. Ustaaz otoon taane amma laali suni sagalee waaqayyootiin waaqayyoon galateeffachuudha malee shubbisa yookiin sirbaa miti. Isin gaafa Allahumma salli ala Muhammad minaamin jettanii sirbitan caffaraa jirtuma. Rosa. Way. Amma Luqaas boqonnaa 18 lakkoofsa 18 ni fudhatamoo hin fudhattu? Nan fudhadhaa deesh gatare. Yesuus Kiristoos yaa barsiisaa gaarii jennaan gaarii waaqa tokkicha malee hin jiru jedhe. Maaliif addaryaanchi? No, nan ko fashiis nan lapheen kan ko fulfa badaan nastanaggadu beekte nan gammadee akka maleetti na ko fashiistani. Maal as dhuffatanii naan wallahi waa hunda jira bar sammuu namaatiif illee haara galfii beekumsa illee argatta waa hunda bar. Yesuus Kiristoos. Yohaannis boqonnaa meeqatte? Luqaas boqonnaa 18 an fayyaan viidiyoo baasee dubbisaa olee amma. Na ko fashiisan gaa ijoolleen dubbisummaa argeera ko. Yaa barsiisaa gaarii jennaaniin gaarii waaqayyo tokkicha malee namni gaariin tokko illee hin jiru jedhe. Tokko maqaa sirkii abbaa sirkii naawwan hime. Ijoolletti isa biyyi kana. Gaana gootetti ijoollettis wallaahi. Maaliin jedhee? Ijoolletti namoonni godhadhu. Way jedha tortooti namni isaa. Muuziqaa bisin jedhan beekannoo arginu. Way jedhee isa eeggeeffatu. Sabiyyii duwwaadha. Binaan heddii fakkaata. Eenyu akka isin jedhee yaa barsiisaa gaarii. Roozaati jammartee? Maal abboo yaa rabbi uummata kaafiraa kana. Rabbi sinaa qajeelchu wallaahi. Rabbi sinaa qajeelchu. Tartiiballee hin qabdanii nidaamni tokko isin bukkee hin jiru. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuul. Sorry, Ana. Narratti dawwadameeni. An kan isin jedhee kan inni jedhe yaa barsiisaa gaarii jennaaniin maaliif gaarii naan jetta? Gaariinoo waaqayyo tokkicha malee namni gaariin tokko illee hin jiru jedhe. Kaya waaqayyo tokkicha malee namni gaariin hin jiru. Kanaafuu Yesuus Kiristoos nama gaarii isaan jedhamuyyuu ofirraa morme. Ati maaliif Yesuus Kiristoosii waaqayyoo jette? Sirna isaa yeroo dubbatu namni tokko of gadi buusee jedha nagarree wangeelaa Maatiyus boqonnaa meeqa? Inni fakkeenya dubbate malee achirratti ani waaqa miti anaannan intiniin jedhinaan jennee obboleessoo ko. Gaarii maaliif naan jettaa namni gaariin hin jiru gaafa jedhu utuma waaqa ta'e. Namni gaariin hin jiru otoon fakkeenya inni fakkeenya jennee bira dabarra gaafii biraa dubbe. Utuma waaqa ta'e jiruyyuu osuma waaqa ta'e jiruyyuu maaliif gaarii naan jettaa jedheetu yoo ofirraa mormaara waaqayyo jechuudha. Akkasii. Fakkeenya dubbate siin jedhee sitti meeqa? Maaloodha fakkeenyichi maaloodha mee fakkeenyicha nutti himi? Fakkeenyaaf amma atiin kuni asirra hin jirtu booda deebi'uu dandeessa siin jedhee hin deebita jechuudha. Gistiin kuni gistii keessan gatii ta'eef kuni fakkeenya kooti sun immoo fakkeenya gooftaa Yesuus Kiristoos. Mee fakkeenya akkamiiti mee fakkeenyicha nutti himi? Fakkeenya siin jedhee kuni deebii shoortidha. Fakkeenya siin jedhee si deebiseera. Fakkeenya maali maaltu itti fakkeeffame? Fakkeenya gaafa jedhame mushabbahan biin jiraachuu qabaanchi. Fakkeeffamaan maalitti fakkeeffamaan maalidha? Gaafii biraan qabdu? Roza qoosaa jirta dhugaa rabbi. Never qoosaan jiru. Fakkeenya maaliiti fakkeenya natti mikaati?
fakkeenya barattoota isaa akkasittiin akka isaan fakkeenya barattoota isaa akkasittiin akka waliin jedhanii fakkeenya dubbateen siin jedhe. Akka maal godhan? Gaafii biraa na gaafadhu bakka fakkeenya siin jedhee si deebisee gaafii biraa na gaafadhu. Fakkeenya hafuura foonii kun yeroo hunda afaan keessanii bu'u. Fakkeenya yoo ta'e ko fakkeenya ifa ta'uu qaba bar. Fakkeenyi iddoo dhuma jira daraba Allahu mathalan jedha. Maarree kan ifa ta'uu qaba kan jettee immoo dubbisiin. Hojii nama hiiktan abbaa osoo hin ganaa taa'imni hojii natti deemee ganaan deema. Kanatti biliqoo yaa dhugaa rabbi. Jechuun yoo macaa fudhachuu isa biliqoo yaa. Miliqu leesh barsiisaa wangeelaa tokko dhufee naa ibsu leesh miliqare. Sanaafi waan ammaa kanaafi. Akkasuma isin ustaasa yookiin sheeka jedhamtu ani barattuu keessatti ramadama malee barsiistuu keessatti illee ni ramadamuuni. Aniyyuu barataadha kunoo bakka barumsaan jira ammallee. Sanaafi fakkeenya siin jedheera namni kan biraa immoo hin deebisnaanii bakka kanaatti yoo jettani ijoolleen duuka bu'oota Kiristoos taatanii ni deebisuu ni dandeessu. Duuka bu'oota jirtu? Qoy duuka bu'oonni nama duuka bu'oota jirtu? Amantoota jedhiin. Duuka bu'oota. Amantoonni jirtanii asirra. Duuka bu'oota? Manziru jirra. Duuka bu'ootaati? Duuka bu'oota Kiristoos. Hayyee. Tole ati Yesuus Kiristoos kan jetteetti amantu yookaan Masiihii isaan Waaqayyo jetteetti amantaa? Gaaffiin kun yeroo hundaa kaabaa jira. Gaaffii kana malee kan biraan qabdan isin? Ishi sanuma bari bakka waaqummaa asii gaafachuuf miti. Guyyaadhumaa beekaa Yesuus Kiristoos? Silamaa sodaattee buustee dirribaa. Anaaf dirribaa walii dhiisataniif dirribaa wal beekna bar dirribaa. Ante saati dheeraa wajjin haasaa walaa isaa wajjinati ati siitu haala. Adeelem akkasitu anis yeroo baay'ee haasa'an ture abdii wajjin. Laa dirribaa dhiisi kaan dirribaa wajjin wal beekna maal taate. Akka bira beektaa siistemni keessan ijoollee xinnooma baqaa jira miti barataa ta'anii. Bakka ati xinnoo miti haasa'e wanta naa dhiisa ati xinnaa miti guddaadha dubbadhama wanta naa dhiisa amma yalla itti fufi. Abdiin iyyiin kamaali? Itti fufi amma wanta xinnoo dhiisa ati xinnoo miti waan ta'eef itti fufi amma itti fufi. Hundaa'uun abdii wajjin haasa'a amma. Ani immoo hojii qaba dhugaa rabbi munziroorroo wajjin haasa'u fedheera har'a kamacheera haasa'an kee. Nagayatti munziruu bakka deeme abdii Muusaa deeme bakka. Hayya sheekaroobe nuhibbukum fillah nagaan nuti. Deemaa jira darsii qaba karaa nagaa inshallah. Jaalata Yesuus jaalata Yesuus jaalata Isi waraabataarti? Si jaallata sheekaroobe dhugaa Yesuus waaqayyo si jaallata har'a bariyyuu. Abdi sheekaroobe waraabateetti beekte dhugun. Waan eddee kana jiru isaan waan bakka kana jiru waan nu keessa jiru quban qabanuu bar. Waaqayyoon isaan haa eebbisu wangeelarraa akkasitti faarfachaa jiru sagalee jireenyaas naa dhageessisu. Roza. Sheekaroobe dubbiin rakkoodhaan isaatiin. Nu eeggata. Warri waan nu keessa jirre quban qabne adiraa keessa nuuf eeggata. Amma bilaa isaan amma beeka utuu amma beektanii kaameraa qopheeffattee raattee waraabde kana jarrijjame kana gammadan. Amma yeroo as keessaa ba'anii deebi'an isaanii booda isa faarfatanoo argu dibbeen itti godhame. Kiraarri itti godhame gagga'u kan godhamu argu borii shaalla. Roza. Biftu. Nagaan si faata akkam jirta? Jarri wal jalqabde munziri. Jarri wal jalqabde. Gaaffii kee ammaan deebisaa fi Manzur. Saadii siiti biiftuudha booda dawwaltaa Israa'eliidha booda dawwaltaa na wajjinaa seemma. Waa'ee booda dawwaltaa kee dhiisi ani mana nama qabuudha oduu kee dhiisi amma oduu biraa. Waan yoo mana qabaatti ammaan na galchee na wajjinaa seekaa. Ayidellem gaaffii kee ammaan deebisaa fedheen. Naa deebisu. Naa deebisi kaa gaaffii nama akkasii dhiisee waamtaaree maasee maal gocha waan ta'eef naa deebisi kaa nama kan gaafate. Ishee gaafatte miti ammatti. Ishee naa deebistaaree naa deebista malee. Isheen maaltiin jette dura namni deebisuu danda'u yoo jiraate deebisu hin jenne.
Bakka kanaafuu deebisiif ka. Munzirii. Naa deebisi ka kanaayyuu isa si gaafachaa dha bara. Gaaffii natti na gaafatteef gaaffeet ishee gaafatte koo tokko miti. Ishi isa sana isa kan see deebisuu dandeessaa? Ammati waaqayyo tokkichatu gaariidha. Gaariin namiti jedhee karakkaraa oolte. Namni gaariin tokko illee hin jiru waaqayyo malee jedhe Yesuus Kiristoos. Jedhee jettee gaafachaa oolte isheen immoo an barattuudha jette. Yaa barsiisaa maal irratti jecha kana jedhe jennaani qoyqa jecha kana maal irratti jedhe jennaan yaa barsiisaa gaarii jennaan maaliif gaarii naan jettaa jedheen gaarii waaqayyo tokkicha malee hin jiru. Yeroo sana gooftaan Yesuus biyya lafaarra ture moo ol waaqarra jira? Maalii Yahudota keessaa dhufee gaafate maftaamii tokko dhufee gaafate maal taate? Lafa moo waaqarra jira yeroo sanan siin jedhe? Lafa jira malee. Foon namummaa uffateera moo waaqummaadhaan jira yeroos? Waaqummaan qabattee amantaati yeroo sana? Foon namummaa uffatee yeroo jiru nama fakkaatee wanta namni barachuu qabu yeroo barsiisaa jirudha. Yeroo inni anaan gaariin jedhiina gaarii waaqa tokkicha gaafa jedhu. Akkana waan ajaa'ibaan dhaga'ee jiru dhaggeeffadha. Yesuus waaqa guutuu nama guutuu miti? Waaqa guutuu ta'eetu jiruutu nama hin taane foon namummaan uffanne. Maaltu badee maa waaqummaan hin badee foon irratti uffate hooti. Si barsiisuuf jedheetu namaan gaariin jedhini gaarii waaqa tokkichaa jedhe si barsiisuuf jedhe. Kanaafuu sa'aatii akkas jedhu sanatti waaqa guutuu mitiin siin jedhe. Waaqa guutuu nama guutuudha sa'aatii sana. Waaqa guutuu nama guutuudha sa'aatii sana garuu si barsiisuuf foon nama. Kanaafuu maaliif gaarii naan jetta jedhaa waaqayyo gaarii miti. Waaqayyo gaarii miti maaliif gaarii naan jetta jedhaa. Foon namummaa uffatee waan jiruuf yeroo sana dhaggeeffadhu. Lama amalli keessan maanni beektaa ofuma keessanii tanattan ofuma keessanii lakkiyaan hin tanattanne maal taate biiftu. Ofuma keessanii wettanii yaa'uluu malee nama dhaggeeffachuun feetan isin tokko. Nama gaafachuu malee gaafatamuun feetani. Ofii kee faaruu jammarte siyaarsaan jiran ofii kee aadatti callisiti. Wanti na aarsu hin jiru mukkoo ganama abdii wajjin firii ta'e naasaa oollemsitu hafuura wayii baateera malee hafuura isaa kan daabiloos. Wallahi waan tokko illee hafuurri daabiloos na wajjiniin jiru na wajjiniin. Bataragaggaa manfasaa uraadhanii. Abeet. Wallahi kunoo duddaanchiisee akkasitti haasa'u osoo rabbi si garsiisee laqassuu tala. Maaliif gaarii naa jetta jedhee gaafachuun isaa angaarii miti jechuudha? Maaliif gaarii naan jettaa waaqayyo gaarii miti didoo? No akki jedhe maaliif gaarii jedhee barsiisa? Waaqayyo gaariidha dha maala miti? Gaariidha miti jedhe Kiristoos achirratti. Maaliif gaarii naan jettani? Maaltu jira achirra mallattoo yeroo akkas jedhu maaliif gaarii naan jettaa jedhe maaliif gaarii naan jetta? Maal inni mallattoo gaafiitiimi? Lakki mallattoo maaliitire? Maaltu jira achirratti? Maaliif gaarii naan jetta waaqayyo tokkicha malee gaariin hin jiru. Maaliif gaarii naan jetta yeroo jedhu sanii gaafii question mark jiraami? Haaya ani gaarii miti jedhaara Kiristoos Yesuus akkas gaafatu. Maaliif gaarii naan jetta waaqayyo tokkicha malee gaariin hin jiru jedheen. Ila gaafii achirra gaafachuun an gaariidhaa miti jedhaa hin jiru. Akkana. Lafarra meeqoo fakkeenya si godha atamma fakkeenyaaf ustaaz Munzir naan jette maaliif ustaazii naan jetta ustaaziin kunoola abdii malee hin jiru siin jedha mana kana keessa laala kunoo ustaaziin abdii malee hin jiru ammaaloo an barataadha jechuudha sii gala amma akkasitti. Gaafiin inni gaafatee hin deebineef. Garuu Kiristoos ka itti hime warroota biyya lafaa irra jirantu gaaffiin hin deebineef jettaa aboo rabbiin sodaadhuuti aboo rabbiin sodaadhuu gaaffiin hin deebise Yesuus immoo deebisee fi maaliif gaarii naan jetta jedhe mallattoo gaaffiiti waaqayyo isa tokkicha duwwaa malee namni gaariin tokko illee hin jiru gaaffiin hin deebineef jedhaasa laa hawla walaa quwwata illaa amma maaliif macaafa kanatti rabbii siin gadhiisin jedhe dogoggoran barsiisina
kitaaba qulqulluun dabsina yoo isiniin galle gaafadha waa hundumaafuu garuu isaan ka dhufe ufii isaa of guddisuudhaaf miti gaarummaa ufii ibsuudhaaf miti isa kana nu deebisaa ka baaba maal taatan isa kana nu deebisaas eh